Mana aadaa. Ammallee bareechisaa ijaaraa. Eshi? Oromiyaa biyya tiyyaa lalistuu. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyyaa, bakka ofii jaaladhu isinillee akka na wajjin jaalattan abdiin qabaa isiniin jedha. Dhugaa rabbii, mee waan akkam bareedu, qilleensa miidhagaa bareeda. Mee kana biyya ambaatti turistii jedhanii maallaqaan laalan. Garuu biyya keenyatti ammootu kararra jechuu, karaa karatu akkana. Laala, karatu akkana. Miidhagduu Oromiyaa mee ilaala hundi keessanuyyuu. Dhimma wayii, bakka dhimmaa wayii ga'uuf deemaa jirra, namaaf lafa bituuf. Achumaan karaan kun baay'ee natti tolee jechuudha, dhugaa rabbii dubbachuuf. Mee kaameraa isinii zorsisaa laala. Wayi, waan akkana miidhaguu fi waan akkana bareedu, dhugaa rabbii dubbachuu fi adeemu. Asumaan gaarii harreellee ilaala. Akkana waan bareedu kana mee ija keessanii ilaala. Biyyoonni namaa turistii maallaqa guddaa kafalanii jechuudha. Wallaahi, an deemee jira Araba wajjin illee, maallaqaan jechu seenanii iddoo bosonaa akkanaa kana laalan. Garuu keenya karaadha. Yaa miidhagina biyya keenyaa jannata. Warri ittiin sirbe sun dhugama jedhee ittiin sirbe Oromiyaa. Maaliif jennaaniin, koomantii jalattii fi keessan ijoolleen hedduu yeroo ati baarzaafii, mukkeen, akkasuma ammoo tuyyuu mana xixiqqaa nu mul'iste viidiyoo baay'ee nutti tole jedhanii keessan ijoolleen hedduu na galateeffatanii, har'as ammoo erga waan akkanaa argee jedhe bakka dhimma kiyyaa haga gahuu fi isin agarsiisaa jira isiniin jedhaa. Oromoo ta'u guutuu isin jaalladha. Kanaafi Oromoo tiyyaa guutuun keessanuyyuu jechuudha. Warroonni biyya keessa yaadan, rabbiin nagaan isin haa galchu. Wallaahi, biyyi ofii jannata. Waan biyya keessaa kana yoo dubbatanii jedhan hedduun isaanii hin beekanii, akkuma jiranitti jiraataa. Garuu ammoo tuyyuu yeroo takka takka qilleensa nagahaa akkanaa fudhataa. Bakka dhimmallee yoo deemtan adeemsa akkanaa keessa akka carraa tahee ammoo tuyyuu, mee namoonni qoree kana beeytan jirtani, mee maalidha maqaan isaa? Dhugaa rabbii, ani hin beeku sanii fi waan hin beeknee fi maali maqaan isaa qoree kana na himaa isiniin jedha. Wayii, akkam namatti tola! Maal godha ree, sila hundi keessanuyyuu dhuftanii na wajjiin laaltanii natti tola. Laalamee karaa gadi. Yaa biyyatu biyya biyya caaltu Oromiyaa naannoo. Kanaaf rabbiin nagahaan itti isin galchee jireenya biyyaallee akkasuma ammootuyyuu jireenya addunyaa kanaa hunda isinii haa laaffisu. Yaa shamarran keennaa, warroonni biyya keessa yaaddanii, qilleensa nagahaa, muka nagahaa, hafuura nagahaa yaaddanii jettan hundi kana hundaayyuu agarsiisaara. Haa hin ta'u? Ayyee, bakka ho'iititti dhiisinaan jedhame, dhiisi jedhame dhiise. Kanaaf agasii anuma laalaa bilookii irra jechuu, karaa akka namatti tolu laalame. Of an fiilmii keessatti malee, dhugaa rabbii dubbachuuf, waan qajeela arginatti hin fakkaanne. Kanaaf waan hedduutu iyyuu jira. Biyyi fi waan hedduu qabdii. Namatu karaa jira, dhiifama isiniin jedha. Nama biraa gataruuf callisee hin baratamne jechuudha. Viidiyoo waraabuunis akkasuma immoo haasahaa maraatti yoo ta'e malee biyya keenyatti haasahaa karaa deemuun hin danda'amu. Sanumaa fi hordoftoota fi kabajamtoota kiyya, viidiyoolee hedduu wajjin hin haasoyna. Viidiyoo hedduu keessatti isiniif dhufaa isiniin jedha. Har'aaf ammoo viidiyoo kana hanga gadi isinii dhiisuuf jarjaree. Motorri illee deema jechuudha. Garuu nu motora dhiisne, lukaan deemuu waan barbaanneef, anatu viidiyoo waan barbaadeef lukaan dhufne. Rabbi nagaan isin haa galchu, maal isiniin jedha reef. Namoonni mukkeen kana guutuu maqaa isaa beeytan, maqaa isaa himaame takkaa takkaa isaatiin koomantii jalatti yaada keessan babarreessa. Viidiyoo isinitti hin dheeressu, viidiyoo bakka dhimmaa dhaqee yookiin ammoo tuyyuu lafa wayii ilaaluuf jechuudha, mana bittaati. Namoonni lafa bitachuu heddan yookiin mana bitachuu heddanillee magaalaa Shaashamanneetitti lakkoofsa bilbilaa kiyyaan na dubbisuu hin dagatina. Kana hoo argitanii? Sila dannii kana keessa lafa bituu heddiin jedhina, mukkeen kana keessatti akkas osoo hin tahin, ani kana qofa isinii waraabuuf karaa kanaan dhufe malee karaan biraallee hin jira. Asiin dheengadda qilleensa fudhachuuf dhufee hedduu natti tolee, bakka karaa kana malee hin dhufuu jedhe isinii galee. Kanaaf asumaan laaltanii akka isinitti tolu abdii qabaa. Oromoo koo guutuu isin jaalladha, isin kabaja. Warroonni. Biyya kiyya galuu barbaada. Akka jannata Rabbii hawwetti biyya hawwe jettanillee Rabbiin dheebuu isin haa baasu. Deemsallee dadhabe. Uuyi wallaahi dadhabe dhugaa. Maaliif jennaanin haasaa waan deemuuf dadhabe sii galee. Bakka haasaa waan deemuuf dadhabe Oromoo too guutu isin jaalladhaa gattaa'ee viidiyoon isin haasaa aaraa mana citaa kan agarsiisu malee hin dhiisu Oromootii. Obsaan na eegaa mana citaa isin agarsiisa. Mana citaa argee har'a baadiyaa deemaa raff akkam namatti tolaa. Yaa Allah. Anuyyuu guyyaa lammaffaa karaa kana dhufuu kiyya. Hin dhufne asiin dura. Bilbilli illee bilbilamaa jira. Waayii haa bilbilamuu addaan hin kutu viidiyoo kana hin cufa malee haa aartu natti. Amoo baatee. Karaa odoo deemnu shankoora argannee shankoora bitannee isiniin jedha haa nyaannu isiniin jedha waggaa meeqa nyaadhee hin beeku afaan hin tuqee hin beeku mana citaa kana waraabaaf. Yoo namni nu yaa'ee hoo waan badaaf deemnu seena. Anis sodaadhaa. Abboo yoo na hafee hoo. Hin dhufin kana wajjin. Kayuusu moo mana qofa kanaaf suuraa kaafachuuf. Taa'e ati taa'e. Meeti. Ay ka citaa kana fedhe. Ishi galatooma kotta siin seenna. Ay waa godhuuf doonte dhugaman bineensi hin jira as keessa. Eh. Abshir. Rabbi ruhii kee nu haa dheeressu. Nafattuuti. Asumaan kaasna bakka maqaa fi Bakka ta'u abba dhiisi. Ay asumaa qofa kaasuu feene. Bakki kootu dhiisi bakka. Galatoomishi. Bakka galatoomi dhiisa sumaa kaasuufi. Ay achuma sumaa kaasu. Mana aadaa. Ammallee bareechisaa jara. Eshi? Mana aadaa. Ammallee bareechisaa jara. Eshi? Karaa odoo deemnu shankoora argannee shankoora bitannee isiniin jedha haa nyaannu isiniin jedha waggaa meeqa nyaadhee hin beeku afaan hin tuqee hin beeku mana citaa kana waraabaaf.